رواه الأربعة وصححه ابن حبان والحاكم لكن رجح الترمذي إرساله. Gartee maan tana caalchise jee gartee Tirmiziin jee, hadiisni kun gartee maan tana sanan isaa gartee shaayee saayee jechuudha. Gartee maan tana gartee sun barbaachisaadha jechuudha. Qismiin ammoo gartee boodaa ka du'aa'ii kun immoo ka du'aa'ii kun ta'e mursala, gartee ka du'aa'ii kun yaa rabbi haadha qasmi kun gartee qooda kiyya waan inni keessa gartee kun gartee qoodni kiyya kana fakkaata, yaa rabbi waan inni keessa si gaarii qajuu kun ka du'aa'ii kun shaayidan qabu. Ka duraa san keessatti immoo hangi duraa sun shaayida biraa qaba jechuudha. Haaya, amma asirraa gartee hadiisa kanarraa maal hubanna? Qismiin duraa shaayida qaba jenne waan ta'eef, walqixxeessuun dubartii gartee walqixxeessuun rabbi maal quraana keessa jee? Lan tastati'uu an ta'diluu bayna nisaa'i walaw harastum. Walqixxeessuu ilmi namaa maal keessa walqixxeessuu danda'a? Maal keessa walqixxeessuu dandeenya? Waan gartee qalbii, jaalala qalbii walqixxeessuu hin danda'a. Rabbiin gartee walan hin dandeessan jee, an ta'diluu walqixxeessuu hin dandeenya bayna nisaa'i dubartii keessa walaw harastum jechuun otoo akka feetan walqixxeessanii ta'e boronaallee oltanii walqixxeessuu hin dandeessan. Sun maal jennaan, meelul qalbi, jaalala qalbiitii fi wakasratul jimaa'i watti gartee dubartii itti dabalamuu keessatti walqixxeessuu hin dandeessan. Bira buluu walqixxeessuu dandeessan malee jimaa'iin walitti dabalamuun kun maal irratti hundaa'a? Jaalala qalbii irratti hundaa'a jechuudha. Jaalala qalbii irratti hundaa'aaf walqixxeessuun itti dabalamuu wajji rafuu keessatti walqixxeessuun sirraan eegamu jechuudha. Gartee waan sun gartee jaalala qalbiitii wajji walitti hidhaadha jechuudha. Hanga dandeessutti immoo wal qixxeessuu yaaluudha, ammoo hin dandeessu. Asirraa wanni hubannu gartee ammallee nabiyyiin wal qixxeessu ture. Dubartii isaa hedduu wal qixxeessa. Wal qixxeessuun barbaachisaa. Amma nabiyyi irratti waajiballee miti jedhan wal qixxeessuun kun. Rabbiin quraana keessatti gartee turjii man tashaa'u minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa'u jee, nabiyyiin dhufama biraa gartee kanuma rabbiin gartee akkuma feete feete wal qixxeesse, feetu dhiisillee jeeni bira wal qixxeessa. Nabi asirraa mashruuciyyummaa wal qixxeessuun barbaachisaa ta'uu asirraa hubanna jechuudha. Ammallee gartee alaa adami wujuubi taswiyati bayna nisaa fil mahabbati, jaalala keessa wal qixxeessuu hin dandeessu. Leanna haala ta'u tumlaku jechuu hin dandeessu. Akkasumallee waxii keessatti illee gartee dabalamuu keessatti wal qixxeessuu hin dandeessu jechuudha. Waa mazhabuun jumhuuri. Ammoo gartee waan dandeessu keessatti dirqama ta'a. Waan hin dandeenye bira buluu, bultii wal qixxeessuu keessatti, waan ammoo gartee masruufa kennuu keessatti, waan dandeessu keessatti dirqama wal qixxeessuu qabda jechuudha. Fatazaruu kal mu'allaqati falaa tamiiluu kullal meeli guututti gartee immoo takka biraa yaadanii gaagabasitti hin galinaa, fatazaruu kal mu'allaqaa godhinaa malee wal qixxeessaa waan dandeessu keessatti jechuudha. Masruufaa fi bira bultii qooduu fi keessatti wal qixxeessaa. Sanii achi immoo gartee jaalala takka qalbiin dandeessu waan taateef wal qixxeessuu qalbii keessa wal qixxeessuun hin danda'amu. Akkasumallee gartee itti dabalamullee kunillee jaalala qalbiitti wajjin walii hidhaa waan taateef wal qixxeessuun hin danda'amu sana keessattis. Bultii immoo wal qixxeessuun dirqama ta'a. Masruufa keessatti wal qixxeessuun dirqama ta'a jechuudha. Amma gartee nabiyyi irratti waajibaa miti. Ammoo nabiyyiin ifuma biraa maal godha? Wal qixxeessa malee nabiyyiin turjii man tashaa'u minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa'u jee isarratti dirqama miti gartee wal qixxeessuun. Inni immoo gartee lubbuma isaarraa isaan hunda wal qixxeessaa jechuudha. Fedhuma isaatiin. Aayaa. Right. Falaa talumni nan zigaalii yaa rabbi. Fima laa amliku jechuun waan inni nan durfanne keessa nan zigaaliin jechuudha jedhuba. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Nabiyyiin gartee ni jee duba. من كانت له Man امرأتان kaana lahu jechuun namni isaaf taate, imrataani jechuun dubartii jaartii lama haa qabu. فمال إلى إحداهما. Haa takkatti dabe jechuudha. Famaala jechuun kadabe ilaa ihdaahuma gara takkaatti kadabe guutumatti gaama jaalala qalbii waan inni dandeenye sana otoo hin ta'in homa zaahiraa bultiis gamas garuu dhiisee jechuudha. Gartee waan silaa wal qixxeessuu danda'u dhiisee gama tokkotti hamaqe. جاء يوم القيامة وشقه مائل. Cinaachisaa jallataa ta'e jechuun haala cinaachisaa gartee lafarra shorreessuun jetti riwaayaan takka. Cinaachisaa jalla jechuun kun cinaachisaatiin gartee lafarra shorroqaa dhufa jechuudha. Haa yoo shiqquu gartee cinaachisaa maa'ilun jechuun gartee dabaa ta'een gartee dhufa guyyaa qiyaamaadha jechuudha. Gartee رواه أحمد والأربعة وسنده صحيح. Shiqqahu jechuun haala cinaachisaa lafarra shorreessuun jiru riwaayaan gartee sanii ta'u fassara jechuudha. Adaa gartee cinaacha deemee jechuun cinaachisaa lafarra cinaachisaa tokkoon akka waan lafarra shorroquuti jechuudha. Maali bileen jazaa min jinsil amali jennee jechuudha. Maa jettee. رواه أحمد والأربعة وسنده صحيح. Ayya kun teemmaa kun leenal jazaa min jinsil amali waan gama tokko dabee fi sanii wajjin gartee guyyaa qiyaamaa kanaan gartee kunis qixaaxa biraarra dabalamaaf jechuudha kun. Hadiisa kanarraa gartee maatiin sayya anarraa wanni beenu maali gartee alaa mashruu'iyyatti taswiyati bayna zawjati walqixxeessuun dirqama ta'a jechuudha. Gartee achitti guyyaa qiyaamaan hin qixaaxanne. Wa tahriimil meeliidhaa maa hidaa'uun gara tokkoon maquun hin barbaachisu. Limaa sabata minal wa'iidi kun gaama sodaachisa jechuudha. Wa'adiin sodaachisa dilli kun waan jiruuf takka zallamuu, takka miidhuu, takka gartee maan tana guutumatti takka dabdee takka miidhuun falaata miidhuu kullal meeli waan gartee guutumatti takka dabuu sun haraame jechuudha. Maali wanni sodaachisni kun waan haraamirra malee waan hin dhufneef jaartii takka dabuun takka dhiisanii guutumatti gartee gamas goruun sun zulmii waan taateef sun haraami jechuudha. Ammallee gartee maan tana wal qixxeessuun dirqama jenne nafaqaa keessattillee kiswaa keessattillee tanaa yoo takka bitte tanaafis bituu tanaa 100 kennitu masruufa taanee 100 kennuun dirqama ta'a jechuudha. Ammoo yoo gartee ijoollee walirra hedduu qabaatan, yoo gartee ijoollee walirra hedduu qabaate, akka ijoolleen gartee masruufni ijoollee irratti tammoo akka isaaniitiin wal qixa jechuudha. Masruufni jaartii kan namu wal qixa ta'uu qaba. Nafaqaan ijoollee immoo ijoollee san irratti dabalamee kan nama jechuudha. وجوب الازدلاء أن الميل هنا مطلق، فيشمل الميل في كل شيء، سواء كان في النفقة أم القوت أم المسكن وغير ذلك مما كان من داخل من درس. أما سرعان بين لا يجب الزوج التسوية بين زوجاته في النفقة والكسوة إذا قام بالواجب. أما يغرتي واجب سر إيجمو يو إرجمي واجب سر إيجمو يو غرتي وان دندو خير دركمين وان دندو غير مسر دركمن تو يجو أن الزوج متعالم برباج إني بربادة معنا بالعدل بين زوجاته يجو والكتايس يجو في كل شيء يقدر عليه وان دندو هند غير والكتايس غبا. وفي هذا من المسالي ما لا يخفى، كسي والكتايس غيتي إسي جارلسي كثيرا وعاشرون بالمعروف. ربي غرتي حالو غاري وجرات داجه والكتايس دركمتا نفقا خيتي والكتايس دركمتا كسوا أوفيسو خيت والكتايس دركمتا أمالي بلتي خيت والكتايس دركمتا هاي ولهن رزقهن وكسوتهن بالمعروف ما جته سيء ولا خدراسة نيت ضعيفة دراسة خدراسة برسنة سنيت ضعيفة شهيد قبا سلمان وقا شهيد يعني سلمان شهيد قبا هرا دراسة نيجي هنقد دعاء سنيت ولا مانع جته. Baay'ina ijoollee irratti hundoofnee nafaqaa yeroo kennan, baay'ina ijoollee maatii tokko irratti hundoofnee nafaqaa yeroo kennan wal dabarsuun ta'u. Immoo ilmaanii kaa ilmaaniitti irratti dabalama. Ilmaanii dabalatee kan wal ta'a. Nam jaartii ilmaan hin qabnee fi ilmaan takka bichaa qabdu fi kan ilmaan hin qabnee fi ilmaan lama sadii qabdu wal qixa taate nafaqaa ijoollee dabalama. Ammoo masruufni jaartii kan namu jaartii wal maqixa jechuudha dubartiidha. San keessatti sababa ijoolleetiif achitti hedduu kennuun kana wal hin qabatu. Malee kasiitiif ta'e. Isaanii maqaan ijoollee sirra jirtii malee sun akkasii jechuudha. Isiin quba sirraa qabdi bara ijoollee qubaadha. Kaisii kan qubaati. Isii moo lakki uffata ijoollee qubatti itti bitaa kaisii bitte jaartii isaanii bitu qabda wal maqixa jechuudha. Yoo si daaba bitte taaniif daaba kiiloogiraama maali giraama bittee kaaniif giraama bitu qabda daaba ziqee wanta meeta bitu qabda jechuudha. Ijoollee immoo ijoollee masruufa sana addaati malee ijoollee walitti hin qabattu hin qabattu. Takuma fira dhaabbachuu gaarii bara. Sanii maal jee hin khiftum maal jee Allah taadilu. Taadilu faadilu. Waayitota hin jee cinqii eegaa olurra har'a isaan bula boru eessa jettee cinqii biqaa warra dhaabbachuu jirtu. عن انس رضي الله تعالى عنه قال Zamana duniyaa jirtu isa illee wayya amma faara koo danda'a nama ulfaataa. عن انس رضي الله تعالى عنه قال من السنة من السنة. من السنة jechuun gartee maanta gartee karaa nabii irraa jechuun. إذا تزوج الرجل البكر. Qabi qadi inni dee'ee beektu qomeeti haroma dubbanne kana haroma dubbanne kana dee'ee bajaa diinaa man kaanat lahu imra'atan rajulan. من كانت له امرأتان. ولا أربعة وسنده سيوم وجوان خنام لك ولد برس إذا أقول حديث دراسة ماني خنامتي حديث سيوم لك كيسان كم برداتي بانغو خدراسة نيتو ما جنن شكين بودا. شكين ولا بودا ضعيفة ولا شاهدة قوية. شاهدة قوية نيسو خدراسة نيتو دلاسة ني ضعيفة هذا هم سنو مانو شكين درا هنگ دعاء سمعني مالته. يعدل خير. شاهدة ورمو سيجل أيه. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال من السنة. من السنة يجو صحابة من السنة إنما ماله سنة نبي رأي يجو صحابة يا من السنة كذا إنن سنة نبي رأي خرا نبي رأي يجو. إذا تزوج الرجل. من قربان توقف ورجع البكرة. البكرة على الثيب. دورة توقف ولا الثيب يجو دوران جارتي دوران سيبا لفاقة بتر جارتي سيبا ودوران قال لفاقة ويو کرتے فورے جراتے يو دوران کرتے بكرة رف فورے جو کرتے دوران فورے. أقام عندها سبعا. نروز تربة برتا ہے ایک تربتا ہے وہ زمو کرتے. ثم قسم. ایک نہ قودی سے ایک ہے جو. وإذا تزوج الثيب. کرتے وقاد يو سيبا فورے جو کرتے دوران کرتے تقبلتے جارتے جرتے فورے. أقام عندها ثلاثا. کرتے سی سدی بتائے جو کرتے کو وہاں بولتی دوران بڑھتے جرتے جو کر رہے ہیں. ثم قسم. ایک نہ سمپت مال گورا قودے ایک ہے جو يوم متنافس ناغوت مالي يتنا غوتوني دندا يوتنا ناغوت مالي غوتو دندا مال تاغوس يروم دابو مال يروم دابس غوتو غبي غوسا تربنيا جو سريد وای كانت يو سيبا وره دورت يو سيبا وره والكتاب بولتي والكتاب درga مني بولتي خنا وغوا ايسرا ايغليت قودو ايغلا هنگا اروزا سن اروزا تام بيرا ميكتا. Aruuza fixee eegalee jechuudha. Aruuzni takka ammoo aruuzni sajibaadhaa meeqa jechuudha? Bultii 3 san booda eegala. Taan ammoo torbaan takka jechuudha. Muttafaqun alayhi. Akkam isa qaadatti? Baatii guutuu kuma tokko tattaa'ee dalagaalee mattaa'u jira malee. Wanni wayii hojii qabdu. La ilaha illallah. Haiduu aruuza waan dhaltee waan dhaltee. Otoo ajaa'iba. Muttafaqun alayhi wallafzu lil-Bukhaariyyi. Hojii dheefa malee sun aruuza mala. Maal jettee duuba? Yoo hayyama isiitiin ta'e ammoo torbee tokko lama taa'uu Yoo isin bira na gartee torbanaa gootu malee isin jette, yeroo hundaafuu maal godhu qabaree cimata. Torba obaa irraa turaa kaasee akkasirra isiifuu maaltu irra gaarii? Dafee biraa deemee isitti dafee deemuu irra gaarii egaa. Yoo ta mana ta qara mana jirtu yoo hayyamte yoo. Sadii as bulanii sadichi bulanii? Harma lama qabu moo? Walii galee walii galtee dha ni dabara qabu. أما ذكر نعمل بنيتون على إسار الزوجة الجديدة على الأولى، فإن كانت بكرا أقام عندها 7 يو قرت جواد أقام عندها 3 نازها كلها بسبب الزيادة. ما قرت أما يرتمر أما هاري أو 20 بالمعروف جتك شو قلبي سيخن مال تسقبيسو هنگي سين قرت منا خنا البرتي من مخنا برتي خا منا أخرب راتو يتو في منا خنا قرت وجه والبرتو تكو مال تقول نجي تتوجيه بيرتو قوي كتر باند قال ذات. أما اللي قرت ما تنا والقولس أنا البكرة ثلاثا أدين قرتين ما تنا ما أسر راو بنينا نملة سجيبان قرتي عام حديث قرتين ما تنا عام في أن الثلاثة للسجيب، لكن خص منه ما إذا أراد أن يكمل الله السبع خيسا قلت إيه مجرى يوم نمشي قرتي تربت فده فإذا أجاب أما قرتي قرر فوتا قاعد قرر برسن يوسين تربنا قلت ملة سنجت كم نبي راجم تقول يبغى ما كانت تقول سنجت برتي إيش تربو قلت تنافس قلتني أنت سامو جرا هاري من مال قلت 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 قبضة جوراتي سدي مهران الذي على أن الزوج لا يستأنف القسم إن إيجلو إلا بعد ما بيسبب يو تورة تاني تربان إيجادي كيبودا إيجلا يجوا سرّا ونايجوا. عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما تزوجها لما تزوج النبي قرتي حكومة قرتي أم سلمة تنفورجي أقام عندها ثلاثا وقال إنه ليس بك إنه قرتي شاني ليس بك سببا خير إنتاني جاني على أهلك هوان بك سببا خير إنتاني على أهلك ورا خير إنتاني هوان إنتاني جي كوجو مسدي بوقت كم النبي راقات تين قوان رواية براقات تعلقت به ترى راجي كم النبي بتي كوجو مسدي النبي راقات ترى kun gartee waa xiqqeenyaa miti, xiqqeenyaa miti yookiin gartee ati nama tuffatamaa taatee yookiin ati gartee xiqqeenya qabaattee miti, warra keessa warra guddaa hin taane bikkee jechuun sababaa keessa hin taane alaa haaliki warra keessa hin taane hawaa nuti xiqqeenye. إن شئت سبعت لك haaliki kana nabiyyiin takka ifumatti fedhe ni jaaniin inni walee san beekte hin taane bikkee jechuun siin hin taane alaa haaliki warra keessa irratti jechuun haaliki jechuun jaarsa kee biratti hawaa nu jechuun xiqqeenya na biratti tuffatamteeti miti, na bira kabaja qabda jechuun ni ta'a. Gosa nabiyyiin jetti fedhe. Of nafsee ofitti. Yookiin alaa alikiin kun warra siif baanaa gosa baatiin sababiyya fasara. Leesan taane biqee jechuun sababaa keetiin warra keetirratti xiqqeenya dhaqqabu hin jiru. Ati intala guddaati, intala warra kabajaa qabuuti jechuu waan ta'a jechuudha. Takka waan na biratti ati nama maali? Nama kabajaa qabu guyyaa 3 bira si bira deemuun kun si tuffadhee yookiin na bira kabajaa dhabdeetii miti jechuudha. Inshiiti immoo. سبعت لك. Yoo deemu gartee torbaan si bira ta'a. وإن سبعت لك سبعت لنسائي. Torbaan bulee dhufa. Sirraa turu sirraa hin turee danda'aa jettee jechuudha. رواه مسلم. Kanaaf gartee kun maal ni danda'ama, ammoo gartee gus jira kaanis wal qixxeessu qaba jechuudha. Gus guyyaa meeqaatu amma isirratti wanti ta'a jechuudha deeni ta'a guyyaa 4 qaba. Guyyaa 4 deeni ta'ee jira jara bira turee dhufa jechuudha. Jechuun kaa torba tureemi. Torba ture 4 deeni. Afurii ture maal ta'e jira. Deeni. Irraa ture egaa agaaree irraa ture dhufa jechuudha. آية ترى بعدين منطقة سو بيجارة وجوز ما جنان قبيلة سي تبلة بيجو يو بعدين سو بيجا فسر. أقول مو قلت. عند أهلك. عند أهلك يجون. وفي التبان. نبرت هو بانه نبرت أتبانه تكاتو متي. خبيان نبرة خبدان خبيان سيغا با سينجار دا مو تكين ونافي متي سيتو فده يقولون قلت تكين يقام نبرة كواته ويس تبلة سينغوني سني متي بيجا. ما جتني. لما بيرا ما جت إن شئتي زدتك جين وحسبتك به yoo fedhe sii dhi'eetuman sii gartee sii torba godha lilbikri sabuun walissa jibi salaasanii yoo gartee sii godhe immoo jaraafis torbaan godhaa jeetitti himee jira. Lakki bikiraan. 7 maal qabdi? 7 akkasiiti 7 akkasiiti. Achi booda eegala. Sayyibaatu 3 qaba. Bikiraan kaa tafuuti bikiraa taanaan akkasi. Yoo fakkeenyaaf xuriin tana silaa taraa siidaa. Xuriin dhuftee dhufuu baattee guyyaan akkasiiti. Isuma bira jiraachuu qabda. Xuriin dhuftee dhufuu baannaan yoo isiin hayyama sii goote malee achi sosoon hin jirtu. Guyyaan kana mana kaayillee dhaquun hin jirtu. Itee siyaasee dhufuun. Maal jedhu kan mirga siiti hin qaban. الآن زوج يخير زوجة الجديدة بعد الصلاة إذا كانت سيبا وإن شاءت قالت يو سين قالت هي ديم جتين قال لك إذا يو خدم مو قلت ويا تربى مالك قلت لك سويت تيرس حتى قبا ما ويا سن ما نقول أبو جرا خانة بس الرأي رتيج ويا سير عليه رتيج هاي ما حسن المعاشرة هاي. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن سودة بنت زمعة أما قلت جارسة جارتي وقلت جارتي لما قو يو جارتي أنت كفان دلومته جارسة قلت تكشف قلبي إنسا دلومته وانا جو نهي خافة صداتي ما نقول نقبتي ولي والمريضني أنجو جاك يقرتي نبي بقولوا سي زيتين جدا تنوجال سبيل بولي أمو مصروفنا خنني نبقى خنني مصروفنا خنني جار ما جارت جيت تودين خبجان جرا دايجوني نيجو. أن سودة بنت زمعة وهبت يومها لعائشة نبينا عائشة أنا دورها جرا خير ركو جاي دو جالتا جو أم بيتو بسين كم کرتے دلوماتي جدي أجزينا مال قوته ويا كي کرتے سيدي سيدي جرا مال قوته نبي ويا كي عائشة أنه تنجرا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم جنة کرتے سوى جرا جو أنا بروب جتري ويا سكان دیوی جو. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم لعائشة يومها ويوم سودة من عائشة متفق عليه. فتزوج النبي بعد موت خديجة إذا نقرت خديجة ودخل عليها في مكة وحاجات ما وطالبت حياتها قرت وتني هدو ترتيسين وكان قد قيل على عائشة قرت لا لم يدخل بها إلا في المدينة فهي بعد عشر وقالت أول امرأة تزوجها بعد ومعناه يتون عقد عليها بعد أن عقد على عائشة تجوا توفيت بالمدينة تيسين قرت مدينة قرت آخرم تجا تنازل مالي مني بوسي نوباسي خن فرقاسي خن رابوتيف لما كبرت وقوم قرتي دلومته تكشف النبي قرتي ونينا النبي قرتي دي مر يخير نهي خوريته آية ربين قرتي آية قسم مال بس وين امرأة حافظ من بالها نشوزا أو إعراضا فلا جناح أن يصلح بينهما سلان يمر مريض أول يقلني هو قرتي نبوه جنا مزروبا نغني مو بلتي نبي بلتي تركوامتي كام ربي سيلا في سقطه ويا كي قرتي أول غنيت جري جنين دي جون يصلح بينهما سلاني يو جارسي تكشف قرتي أو قرتي وايد جالتي جنكبو ونيجو خراسو دلتا ده إسلام ولي مري ولي كذا بويا سيدا بولتيسن ديسوني ديسوني كرتة تبيرا سني بيجو آيه تبيرا تيمو إيه كيسين خني تبي يجي وان تو ini خني تبي ميسين لا كيسين خنو عايشة وانا كرتة وانا بيجي تو عايشة جالتا وانا تبي كاسي بيجي تو عايشة جالتا إذن تنازلوا قوتي أما يقول لك توني سين قوتي بالي تنازلوا ويا قيمة ويا سيدا إسحاب تنازلوا قوتي جلتي جو نبي فون سيدا دركوا متي أموني خمغيت نيجي رادا روبا كان كان ني خمغيت نيجي رادا إيش تنازلوا قوتي بجلتا مو دني كرتي مال قوتي ويا سن تفيد بير ويا جندا ولقد قال سودة زمانه هنا أسند يجتي دلومته كشو أماز بابته وندا تيجين عمرين سي أجديم تيجو وفرقت نسدات يوارك رسول الله نبي جنسي فرقوا يكون سي خصدانني مري خنا کرتے کرتے اکس گوتے جو لكن سدات يمن ني غني ني نبي ني خاذن تين نمني غاوكو دلومه خنا غاوي جالس تجاجلو في انا تدخن ويدن دايتو يا تجاجلو في خنا كنن دو نبي خدمو خلاص حكم انتم خدمتو تخدمون ديزو خنا فراغو کرتے ما گوتی اما اسمه سدات مري رسولي نبي ني فارغت جي اکس وين مراتو خافت ما ربي ني بالي ان جو زمان گو يبتي لدن ديزي جو كنا akkasii irraa tanaazula gootee fi maquma jaarsummaa fi maqaa jaartiitiin jiraachuu ni dandeesse jechuudha. عن عروة قال قالت عائشة رضي الله تعالى عنها يا ابن أختي يا ابن أختي يا ابن أختي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفضل بعدنا على بعد في القسم. Yaa ibna ukhti yaa gartee ilma obboleettii haadha habootaatiif gaa. Laa yufaddilu nabiyyiin gartee kan wal hin caalchifne ta'e baada nagarii keenya alaa baadii gariirra hin caalchisu fil qasbi jechuun qooda keessatti jechuudha. Waan danda'u keessatti wal qixatti nu bulchu ture. Min muksii hindanaa. من مكسه عندنا. Turuu keessatti jechuu gartee nu bira buluu keessatti nabiyyi wal nu qixxeessa. وكان قل يوم. Amma guyyaa bulinsaa keessa wal qixxeessa. Ammoo guyyaa isaan hundarraa gartee deddeemee salaam jeeni isaan hundaa dubbisee akkami jirtan jeeni irra deddeebiin ni deddeemee dubbisa jechuudha. Waqaala jechuun xiqqaate yoo guyyaan. إلا وهو يطوف علينا جميعا. Malee jamii'an nu hunda nurra xawaabeeti fayyadnuu. فيدنو من كل امرأة. Intala hunda gartee mana hunda naanna'eeti dubbisa. من غير مسيس. Inni tokko irra naannawaan kun ammoo itti dabalamu osoo hin taane ni dubbisa gandoon hunda dubbiseeti akkami bultan nagee qabdanii jeeni gandoon naanna'ee. حتى يبلغ التي هو يومها. Dhaabatee san booda gartee ta gartee bira buluu deemu ta faraqaa san bira booda aanaa jechuudha. Fayyabiitu hin jechuun tas gartee guyyaan faraqaa siidhaa geessu san biratti booda aanaa jette guyyaa hundaa akkasii gartee gandoon kun mu'aasharaa gartee kun husnul mu'aasharaa jechuudha. Maali turee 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 dhufuurra guyyaarra gartee gandoon salaam jeeniiti gartee akka bultan nagee qabdanii jeeni irra deddeemee tammoo faraqaa seeraa faraqaa siidhaa san bira oola jechuudha. رواه أحمد وأبو داود واللفظ له وصححه الحاكم. وصححه الحاكم غرتي حديث غرتي صحيح حديث غرتي صحيح حاكم صحيح جين جين صحيح. وكان قل يوم. وكان يجون تي قل يوم غيان غرتي تي كا ختي كاي تي جو وادي كما جو غيان ني نور ناني قليل يجو كان زايد ما قل يوم جو قل يوم جو غيان تي كا تي خنبي نور ناني قليل تو وادي كما تي ابو نبيين غيان ريدو غرتي نور ناني تي ختي نور نان وايت اما غرتي روان بعد الاسريه تي نور نان كون. دبنا ست. قبل روان غفيت ما جت. ولمسلمين إنجرت ولمسلمين عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى العصر دار على نسائه. نينا أنه يتلا عصري بود دبسي جو كندون عصري بود دبسي رواية برا تكمو بعد صلاة الصبح إذا صبح تي كندون دبسي يتي رواية سنتا كاو شاذ دي يعني رواية کرتے تھا صبح بود تو عصري بود تو نا تو محفوظة عصري بود أني كندون کرتے میلان کثیر بيد دبسي كم آجا. ثم يدنو منهن. بود کرتے تبرا تبرتے فرقان سيرا سبرتي بودان رواية مو کرتے تا بعد صلاة الصبح تو سني شاذ دي يوغنو کرتے اور شاذ دي يو الله فردي مال جنينه ganamaas de ganamaas irratti sirjeetuma galgala irratti sirjaa jechuudha. Galgala ganamaa ni dubbisa galgala ganamaa ni dubbisa jechuudha. Takka takka manaatu walitti dhiyaatee jira. Ayyee naannoo jechuudha naannoo jechuudha. عن عائشة رضي Eegana ni dhiyaata gandoon dutti ni naannawa naannoo fedhe irra naannaweeti kaa itti dhiyaatee dubbisee gandoon isaan dubbisee maal godha. Eegasii dhumaa bira bula. Itti dhiyaatu jechuun bar dubbisee harkaan qabatee fa'aa dhudhungatee kana jechuun maal immoo ittiin dabalamu immoo ni dubbisaa ni dhiyaata gaanii tuqaa ni dhudhungata akkasii gaanii nagee jettanii nagee qabdanii kam jeen bultiin itti malee ta'e. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسأل في مرضه الذي مات فيه. حدي خنت اللي نبينا كسي والكتاب ترى خنا غير واجبا تنجي زر واجبا بتين ما نسبة سات نجي خير واجبا تين كسي والكتاب كان نبينا يسأل خدابة في مرضه يجون کرتے فجر بس الذي مات فيه. کرتے فجر بے کرتے فجر بس كان كبسط أين أنا غدا؟ برو عيسى نجي کرتے فرقان تجي برو عيسى يريد يوم عائشة. Guyyaa Aishaa kana fedha silaa guyyaa Aishaa kun dafee gahee fi jechuudha. Qalbiin jaalata waan ta'eef silaa guyyaan Aishaa kun gartee maan tana ta'e jechuudha hawwiidha anaa boruu eessa farqaan xiyya boruu eessa jaajee. فأذن له أزواجه. Fa'uudina jechuun hayyama godhanii firraa gartee isaa kana gartee qalbiidha guyyaa guyyaa boruu eessittiin taa'ee yeroo boruu eessittiin taa'ee gartee dubbataa jiru kana garraanii firraa maal godhaniif. Hayyamanii bakka ofeetti gartee حيث شاء يكون حيث شاء فكان في بيت عائشة. Gartee mana Aishaa dhukkubsatee jechuudha gartee maan achi achitti agarame jechuudha. متفق عليه. أين أنا غدا جناني في الرّاقة إذا كان قرتي برو إيرو إيسا فرقان تيجي برو إيسا جو خنا في الرّاقة يوم أنا في قرتي برو بكوفيت توتي روتي قرتي تنازل قوني جرا نبي ربون در كام بيتي بكوفيت بكو لبون تسيت لكم سلو يعني عائشة في الرّاقة جاي جاي لكم سلو أما دون لكم سلو جرا كدور دوني نامني أما لكم سلو تباري نامني جو حديث كان ما على حسن عشرته وينادي بأزواج نبي قرتي هنگم تغغت يارتي سا نگيا وجبul chuture lal khasila tambira buluta guyya ramal goda isan ndo nagaya kam jeni gandor deme dubbise sambo tambira deme jo. Kanaaf gartee waan hammallee mas gartee kan dhukkubsatu jirulleedha. Ayna ana gadan, ayna ana gadan jaa namni gaa sadarkaa sana eegee ayna ana gadanii gartee maan tana boru faraqaan tiyya yoom jee faraqaa deemu jechuudha silaa jaluma jee bakka takka hanga isaan boodara fira gartee ayyee waranii bakka feetettee jaaniin jechuudha. وعنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد سفرا. إذا أراد سفرا جتو النبي أما قرتي جارتي لما مسديني كوبو إمالتو ديمو لتكم رتي الجي ديمو كبو مال كلو أما إس أقرع بين نسائه. إذا أراد سفرا أقرع بين نسائه فأيتهن خرج سهمها خرج بها معه. حسن المعاشرة حق إيقور ما جت سهم واجن كون هيتان سيدا تن هيتان سيدا به سفر دي ما جه. وعن عبد الله بن عن عبد الله بن زمعة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حال مسا بريدين الرأي نبيين کرتے کسے گرا ملے حسن معاملت ملے نبی جے واجب دی ربین کا کرتے ترجی من تجامن نو تو ویلے کمن تجاو جے رب میں واجب دی ہوئی آیت لا يجلد أحدكم امرأته. آیت لا يجلد اما کرتے دبرتی نزل معاشرہ سوچ برباچ سار عمل لمو دبو اكا چفو دبو اركاوي کرتے میلے چپسو دبو وا کرتے اسی لمو ایک کرتے دہسل کرتے گارتے اسی میلو درب غیر وری سنی مودے وجہ جو لا يجلد أحدكم جلد الأمدي جلد العبد جلد الأمدي نمتا ولا لو يجامع في آخر يوم غرم دهيتما غلغل مودے تاجو ملا لكن چفكنا كارنت تمينا دا أكن يجو نما أجل تمينا أقول جو كنا تكو تواجه نوير تكا شاب شابين.